ناتوس قدتوس حواس ومني في سمني سينان قبني هنجرو سينان اساس افولدان يوكين برري فمان دلوتا دلوتا تدربا ديما ورمون بيجاكنا كي ستي سبا قدى سينا قدى قبو سينا وانگاگارين سمني كوني قبو گرو خان رافرة تمي خان جلاد افقمي خان مو جلت برري فمي دلوتا مجرو تدربيرا سينا رافرة تمي کن ديفتو سينا جلا والمي قطة کم بافتو سينا جلا جلت مو کن سررفتو دلوتا مجرو ابلي قرانو رومو سينا جلتي برري فمي کن سرور سودا فجج چاجران كي ساتوكو والدا قرانو رومو تي والدان قرانو رومو يا عيسى ادل الدنيا توقفا فيمفني هوتيلي للي تدائرا يا اي كان رتي قرانو ون غاي اورومون ايتيوبيا كي ستي كبرتتي يفتن غرا غرا دياتني حيوني رتي مرياتنيرو دراتا امبوردي والدا قرانو رومو بروفيسور بقلا غوتما سينا جلته كن سريسوف والدان كون تييفنو نوججچا كجرو هيمن سامني اورومو بلادا لبتي سالي بلادا أرومينا وغوتا باي لكوفسي كبا سينا براباي لكوفسي كبا تملي سيران سان كتبمني كان كتبا مس جلتيتي توانتي نمفكاني وانتي نون ابسيني وانتي اينوما كينيا هينيبسيني نورات ماتم فمي وغادي رافجراني كان اوفر لالو لتشاجرا ورمون ugatti amana taus ugani sajala wala mera uga oromo wala me kotani bolla ke sabasuf ayonne oromo kallatti gara garatin qindominan ojjecha kajiran kanimanimmo durata walda qoranno oromo doktora kabaja taburwa miti sabne oromo sabaguddada biye guddare jira sabaguddada garu senanisa adanisa hundumtu tufatame amma ammatet kambare fama hundumtu sanke sabaye nisani sorimuti نس كمبران جولين تينجس كمبران شادر جر سريم نامي كينجا سامبيكو أكابيكو أنغور أمي كانا سريم كانا في واني كون سراو ترجرا رديبيني رغاداني وكما آداء كينجا كانت كرا أنتروپولوجيتن كرا سوسولوجيتن كرا هيستريتن كرا أمانتيتن كرا وندان هندما سرط رت ديمامي وكما أرمو مالي أرمو مالي abbandu kun kana sirresa oromon dugadan dema abbaad ugaje da waqan waqna abbaad ugaze waqa gad abba mudati gadimmo abba gadati kanjiru isanis dugadan hojjechu tirjira kana kana sirrese ada oromo akadebi sufra abbandu kun kan ijarame amma namakudani ol qatarejira university kechan namakuda afur qatare warqata de yechujira omor tamma ammatit kambaran malisan afan inglizi sin fransai sin amaninya dan gizdan hundumanu malakata ani namni lama doktoron lama assigned go ta amani amakun ogwarafdemu barbada jiran researchi kan qoranno wichicha jiru waldan qoranno romo kallatti wanti ye fanno gara gara kawate hojjecha jira قرطوني لميلي بيوتا على سوان الترماتانيف قرنون كن قرنو يدل الدنيا تيرا والدان قرنو أرمو قلتت إيه فننا توربا لفكاير استراتيجيك دايركشن جده كان كيسا إني إتوكو ويرتو تاولا ويرتو يوكان دري إتحيو تي أرمو والغان قرطو تي أرمو والغان مرشتو تي أرمو والغان إيسا كان إنن غفا platformi kana umna jechu da wirtu kana umajira isa kana hojjecha jirra kana hojjecha jiraachu kenyemmo kana garsisu kesa amma sagantaru amma harabru qamnu kesetti qorannu digdemi lamatu diyata hayyota digdemi lamatu asjira jechu akka hayyota akka qoratati ablen barnota olano university won president tisani vice president tisani قرات انستيتيوت قرانو ساني اكا اسيت ارغمان وامچو غوني ارغماجرو اسجرو جچو دربي دبلي قرانو اورومو فكينياف اكا دابتا انستيتي قرانو اوروميا وجنين وان ولين هجن ني قبان نجني اسا وجين كرور فنير اني غربراني كنوتي هجچا جرو كتابولين لي دوت غرغرو اورومون دوب اسا متن سي دوت غرغرو تونكم
مقالة فنفني مقالة شجر كتالي مقالة أددا كيستي مقالة شاشمني مقالة أداما مقالة أمبو مقالة نكمتي مقالة جمع كيستي دو غرغرتا كتابو لي أرمون التارغتو دو ربس هستو دندا إسكنو وجه چاجر إني غربران أنو تيتر بيبلوغرافي وجه چاجر مال جسودا داتا بيزي قرآن نووان كان عندرا أرمون رتس أرمو فيور قرآنيس وجه تمن إسان كان ولتفونا أني itu jicajera katala gocha jicajera karena hayon ni orang musa rabateni wanin koratam ni ajarah te acara lala ni koratu jicura wanit tidak lala ni cerat koratu jicur ini kerana kenya ni itu anejero university one gara korat horba orang yang besan wajinin agreementi umne isau isanif mata drive la cisne akasan ratu jitan tariti fundior organisme sanin de geru akadendenyu tisakan ratto chechajer qamni bi alati hirmatu jira kana fi namot bi alala mi bi alatan qoranno kana ratti qoranno sanin yesenjiru antef idula dunyada qoranno wandia tanke sa tokko matadure buabai ijar sa ethiopia fi gayero monach ke satti kabujedun doktara kadimama shimalli sailu kandie sani ijar sa biya heroin ijar sa biya otikate gulanta sadi ke sadarba nijal qaba biyi tokko dange famudan adunya ratti biya tawoshe bekamtu margachu motuma matashi qabachu lafafi ummata dabai qabachu da nijanjal qaba fi baye salpa da unane jaro ndendesu da inilamata ummata bakatoko tikaba mekana enyumma wal fakkata fi walati diata te biyetokko lami biyetokko fi ummata biyasani tau wolqita fi laka gorangochu da enisa dafan sirna motumma fi sirna motumma ummata aftu anam baramma kana demokrasi yenu kanada kanaf bi Ethiopia isa jal qaba ijaramte physically adunyarat be kamtu margatte samboda garu ijar sabiya enyumma wolo fi sirna motumma wolo ijaarurat yagarat bu abay gudda ke sedemna chu kanafu ijar sabiya ishayal qabafi samboda mo bu abay sirna ummata ijaarufi biya wolo enyumma wolo ijaaru ke set botan oromo mal fakkat e sejira kanjeru gafika sen isa qacce sufiyale qorannon kun senawwan gare wangara gara dabase ilaludan gayoromon acce ke setti gumacha ture ifa base bulduratis danta isaf malwake kera senes biya kana ke sejiru سينس غريت اجراتا بيون نمون كان بيكون بيي جابدو سينا درويق ابدو اينيم ما درويق ابدو كانافو اينيم مسس ريسني موتما شيفا كات اجاري اينيم ما ول فكاتا اينيم ما توك اجاري جران جدو جرا الاش برامو بيكون اديمس كانا كيسات چونقورسا ادا افاني في اينيم ما سبو تا غرا غرا رات گگستيرتي انيس ريدريست ايتو اينيم ما tokkoon tokkoon ummata biyya kana keessa jiranii kabajjee biyya sabdaneessaa taatee ijaaramuu qabdi jedhu jira. Biyyi kun koloniidhaan jedhus jira. Kanaafuu as keessatti waan inni qaaja keessa tokko adeemsi kun sadeen jiraachuusaa bootaa Oromoon sirna biyya kanaa keessatti ijaarsaa fi waa bahee ijaarsa biyya kanaa keessatti qabu qixa sirriin akka inni ilaallamne godhe. Kanaafuu ilaalchi yookiin immoo daawwitiin ittiin bootaa Oromoon biyya kana keessatti qabu ilaallu kanaa ol deemuu qaba. ilaalcha tokkorrattuun daawsontaan ilaalcha hunda qaaccessee boota oromoon qabsirritti ilaaluu qabaala keessattuu sababa cunqursaan yeroo garagaraa biyya kana keessatti tureen oromoonis afaansaa aadasaa as keessatti cunqurfameef yeroo baay'ee gaheenni biyya kana ijaaruu keessatti kontiribushinii inni qabummoo akka irra darbamu taasise kanaafuu kontiribushinii isaas gaheenni qabus miidhaa irra ga'es walitti akkumuleet goone har'a oromoon gahee taphachuu qabu adda baasuu qabnaadha biyyi kun ugaa daangeffamtu addunyaarratti beekamtummaa akka argattuuf gaheen oromoo maal ture maalifi biyyi kun daaggeffamtee biyya kan taate waa lamaani tokko humna waraanaatiin koloneeffattoota ittisuudhaan biyya kana humnaan daangeffatan biyya koloneeffattoota irraa ittisuudhaan kanaafuu waraanota kana gurguddaa kana keessatti jeneraaloonni oromoo gootonni oromoo akka uummataatti oromoon gahee akkamii akka qabu baafamee qoratamee lafa kaa'amu akka qabu oromoon as keessatti gahee leencaa qaba kan jedhuun qaba inni lammataa dippiloomaasiidhaan kan ijaaramte addunyaa irratti bahuudhaan addunyaa irratti falmuudhaan Itoophiyaan biyya taatee Afrikaa keessatti biyya jalqabaa biyya koloneeffatamte akka taatu dippiloomaasii gurguddaa gaggeeffame dippiloomaasii kana keessatti Oromoon gahee qaba biyyi kun akka yeroo dhumaatiif beekamtummaa gahaa argattu waraana addunyaa lammaffaa booda gahee kabajamoo ilmaa dheeressaa gaggeessanillee qixa sirriin ilaalamuu qabaadha. Kanuma biratti immoo Oromoon biyya kana keessatti of jaalatee dantaansaa guutamee fitimetti kan ture. Osoo biyya kana ijaaraa jiru afaansaa aadaansaa eenyummaansaa cunqurfamee biyyi
sabab sablammi taate kun biyya nama muraasa taate turteedha kanaafu achi keessatti immoo oromoon gama tokkoon harka tokkoon biyya ijaaratti haga bira harka biraatiin immoo wantoota cunqursaa biyya kana keessatti mootummoonni aangootti dhufan gaggeessan falmachaa ture falmi oromoon gama afuriin gaggeessan dhiyeessee ture inni tokkoffaa seeneessa biyya kana keessatti oromoon biyya ijaaraa osoo jiru seeneessa biyya kana keessatti garuu boota isaa barbaadamoo dhokkadamii bafe kanaafu oromoon dhaabbilee garaagaraa ijaaru fakkeenyaaf Itoophiyaan isteetis qorannoo garaagaraa dhiyeessuudhaan beektonni oromoo gurmuudhaniif akka dhuunfatitti sankishin diskoors kan jennu yookaan immoo seeneessa cabaa seeneessa jallataa sirreessuudhaaf falmachaa turanii sunirra darbee sosochii barattoota Itoophiyaa jedhamee kan waamamu keessatti oromoon ga'ee guddaa taphatan fakkeenyaaf Land to the Tillers jedhamee ishuu guddaan ka'aa ture kan kana sirriitti gadi baasanii dubbachaa turan baarotumsaa gaggeessaa gamtaa barattoota yuunivarsiitii Finfinnee ture Japanizers jedhanii Itoophiyaan harruma kaanee Japaan gochuu qabna jedhanii warra olkaasanii dubbatanii waan san gaggeessaa turan akka abboomaa mitikkuu fa'aadha seenaa barattoota Itoophiyaa keessatti garuu kun bootaan sirriin hin kennamneef inni biraa mootummaa sirna falmanii biyya hundaa taatu ijaaruu irratti Oromoo ga'ee mataa isaa baachaa ture so isa kana unmaking Itoophiyaa sirna hin taane sirreessuudhaaf kanammoo godhee Oromoon bittinneessee hin deemnedha biyya duraan ijaaruu jalqabe san fuudhee sirna dabaa kana sirreessuudhaan Itoophiyaa redefine gochuu fakkeenyaaf yeroo ammaa kana Itoophiyaa naa baay'atu waan xiqqaatu bifa haaraan define godhamteerti Itoophiyaan biyya qeenxee amantaa qeenxee jedhamaa ture amma hafeera faashiniin isaa hafeera biyyi kun atleast yoo xiqqaate xiqqaate biyya sabaaf sablammii akka taate qaamni kan muuffannu oromoon kana gochuu keessatti biyya kana biyya sabaaf sablammii akka taate addunyaa irratti uummata biyya kanaa beeksisuu irratti qorattoonni oromoo hayyoonni oromoo hooggantoonni oromoo ga'ee guddaa akka qaban qixa sirriin ilaallamuu qabaadha kanaaf akka walii galaatitti waa'ee oromoo haasofnu jalqabaa qabee ammaarraatitti bu'aa ba'ee jiru hunda bifa qaaccesseen lafa keenya ga'een oromoon biyya kana keessatti qabu ga'ee leencati abbaa biyyaati riisorsii guddaan biyyi kun ittiin sochootu an oromooti dippiloomaasii guddaan biyyi kun ittiin sarbaayivitaati oromoon ga'ee guddaa keessa qaba humni waraanaa biyyi kun ittiin tifkamte oromoon ga'ee guddaa kaleessa qabee ammaarraatti keessa qaba waan ta'eef riisorsii guddaan an isaati egata humni guddaan an isaati egata lafti guddaan an isaati egata biyya kana keessatti abbaa biyyaa ta'ee qixa sirriidhaan gara ittaanutti immoo birookiraasii biyya kanaa siyaasa qixa sirriidhaan irraa fayyadamuudhaan hojjechuu akka qabu wanta lafa kaa'ee jiru kanaafuu rekomendeeshinii koo kan ture seenessi jiru kun qixa sirriidhaan ilaallame bifa sanii seeratsisamuu qaba redefine ta'uu qaba seenessa qeenxe irratti hundaa'uu qabnu seenessa woloota irratti hundaa'uu qabna sochiin oromoo woloodhaan ta'uu qaba kan jedhuun akka dhumaatitti lafa kaa'ee jechuudha. Biyya hundaaf taatu ijaaruudhaaf dirqama oromoo irraa eegamus qorannoon kun kallattii kaa'eera. Oromoon diskoorsisaa seenessisaa reductionist diskoorsii keessaa haga tokko ba'u qabalee yaada oromoon lafa bal'aadha uummata bal'aadha yeroo ammaa kana uummata barate hedduu qabna so sadarkaa cunqurfamuu qofa osoo hin taane akkamitti uummanni biyya kanaa uummanni oromoo biyya kana own godha join the state institution bureaucracies own the state institution change the state rules in your own ways isaanii waan ta'uu qabu waan oromoo irraa eegamu sirna biyya kanaa ofitti fudhachuu sirna biyya kanaa own gochuu sirna biyya kanaa own eega gootee akka oromoo fi sabaaf sablammii biyya kanaatiin ta'utti sirna isaa jijjiiruu diriirsuun irraa eegamaa jechuudha kanaafuu reductionist thought keessa baanee sociological thought keessa baanee hard politics taphachuu jalqabuu qaba manni oromoo jedhee yaada hayyoonni oromoo akkasitti qorachuu qabu akkamitti biyyi kun eega lafa mana bal'atu contribute goone eega resoorsii mana bal'atu contribute goone eega humna namaa mana ga'u contribute goone akkamitti biyyi kun an oromoo fi sabaaf sablammoota hunda qixa contribution isaaniitiin fayyaduu dandeechi jennee ilaaluudhaan. Barreeffamni keenya gara sanitti deemuu qaba miidiyaan keenya gara sanitti deemuu qaba hayyoonni siyaasaa keenya dhaabbileen siyaasaa keenya illee gama sanitti deemuu qaba maaliif oromoo is not a minority resoorsiidhaan human resoorsiidhaan qabeenya jiruun teessuma lafaa jiyoopolitikalii giddu gala biyyaa jira waan ta'eef akka giddu galeessummaa isaa tapha giddu galeessummaa taphachuu qaba ilaalaa jechuudha. Qorannoon ga'ee dargaggoonni oromoo siyaasa biyya kanaa keessatti qaban mul'isus dhiyaateera. Qorannoo kana kan dhiyeessan Dr. Kaadhimamaa Dabalaa Fiixumaati. Dargaggeessi keessattuu akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 2014 irraa qabe jijjiiramni siyaasa biyya kana keessatti akka dhufu karaa garaagaraa gochuu danda'aniiru jechuudha. Kana gaafa jennu offline fi online. Offline jechuun hawaasummaa karaa sooshaal miidiyaatiin. Offline kan nuti jennu immoo miidiyaa hawaasaatiin alatti lafarratti wantoota hojjetamaa turan ni jira jechuudha. Egaa isaan kun walitti qabanii keessattuu mootummaan haaraa kun akka dhufuuf ga'een dargaggoota waan as ga'u miti jechuudha. Achiin booda haala qabatama biyya kana keessa siyaasa Oromoo keessa jiruun immoo dargaggeessi akkam ta'e kan jedhu inni gaafata jechuudha.
dalgaggeessi keenya kan sababa garaagarummaan ilaalcha siyaasaa dhaabbilee siyaasaa Oromoo keessatti mul'ateen dalgaggeessi Oromoos akkasuma dhaabbilee siyaasaa qabnu gidduutti addaan bittinnaa'uu danda'eera jechuudha. Maaliif dhaabbileen hunduu dargaggoosa irratti wal saamuu waan akkasiitu jira. Kunimmoo dargaggeessi keenya cimee ititee wanta barbaadu gara fuulduraatti akka hin arganne wantoota hudhaatti ta'an keessaa isa ijoodha jechuudha. Sana darbee rakkoon Oromiyaa keessa jirus kan maa wal qabateetudha kan inni deemaa jiru jechuudha. Dargaggoonni Oromoo ilaalcha waloo qabaatanii biyya itti fufsiisuu akka danda'an dhaabbileen siyaasaa Oromoo dargaggoota wal saamuu fi burjaajessuu irraa of qusachuu akka qaban qorannoon kun hubachiiseera. Dhaabbileen Oromoo dursa kennuu kan qaban fedhii yookaan humna dargaggeessa walitti fiduudhaan dargaggeessa akka sodaatti otoo hin taane dargaggeessa akka carraatti itti fayyadamuu danda'u sanammoo isaan jalqaba walii galuu danda'u ni qabaatu jechuudha. Dhaabbileen Oromoo yoo walii galan dargaggeessi amma iddoo sadiitti addaan bahee jiru kun iddoo tokkotti deebi'ee humna dhaabbilee siyaasa keenya mata isaatti akka ta'uu danda'u jechuudha. Kanaaf poolisii rispoonsii mootummaarraa barbaada. Dhaabbileen siyaasaa kanneen hiriiranii jiranis immoo dargaggoota addaan qorurra akkaataa itti dargaggeessa walitti hidhuu danda'amu irratti yoo hojjetame baay'ee gaariidha. Dargaggeessi mataan isaanii immoo maal ta'uu qaba kan jedhu irratti tokko dargaggeessi keenya yeroo ammaa kanatti burjaajii siyaasaa akka hin uumamneef wanti gara fuulduraatti barbaachisu tokko waan argatan argachuudhaaf beekumsaan of ijaaruun baay'ee murteessaadha. Beekumsaan of ijaaruu qofa otoo hin taane wantoota nuti akka carraatti qabnu fakkeenyaaf miidiyaan hawaasaa jiraachuu danda'a kanneen biroos jiraachuu ni danda'u jechuudha. Isaan kanarraa akkamittiin gara fuulduraatti itti fayyadamuu dandeenye wanta barbaadnu tokko ittiin geenyaadha malee haala hin taaneen burjaajii sanaaf akka karaan banne godhachuudha. Inni kan biraan yoo danda'ame hawaasumti Oromoo abbootiin amantaa abbootiin gadaa akkasumas haadholiin siiqqee immoo dhimma kanarratti dargaggoota hariiroo dargaggootaa kana keessatti ga'ee guddaa qabu yookaan dargaggoonni qananii jiraachuudhaaf safuu uummata Oromoo eeganii achi keessatti jiraachuudhaaf isaan fakkeenya ta'uufii qabu jechuudha. Dargaggoota irrattis dhiibbaa guddaa gochuu ni danda'u jechuudha. Maatiinis achumarraa qabee jira jechuudha. Egaa wanti kun walitti wayidaa'ame dargaggeessi keenya iddoo sadiitti iddoo meeqatti addaan bahee jiru kun walitti deebi'ee humna isaa qabaatee uummanni Oromoo siyaasa biyya kana keessatti waan barbaaduuf dargaggeessi galtee guddaa ta'uu danda'a jedhee ta'in amanu jechuudha. Dargaggoonnis biyya dhaloota darbe irraa fuudhan dhaloota ittaanutti dabarsuuf dirqama qabu. Biyya nagaa dimokiraatawaa fi dinagdeedhaan guddate dhaloota ittaanutti yoo dabarsan seenaa gaarii ka'anii darbu yookaan garuu seenaa ittiin komataman dhalootaaf dabarsu. Kanaaf itti gaafatamummaa guddaa akka qaban hubatanii fedhii qaamolee garaa garaatiin hoogganamuu irraa of ittisanii dhugaa qabatanii cimanii hojjechuu akka qaban qorannoon kun agarsiiseera. Dargaggeessi dildila hawaasa walitti hidhuu danda'udha. Dildila hawaasa walitti hidhuu danda'u jechuun jenereeshiniin tokko jenereeshinii hawaasa keessa jiru dhaloonni hawaasa keessa jiru akka hin bittinoomne kan eeguu danda'u abdii boru ta'ee kan hojjetee hawaasa sana tiskuu danda'u dargaggeessadha jechuudha. Jalqaba sadarkaa sanatti of yaaduun baay'ee murteessaadha. Inni lammaffaan hirmaannaan nuti siyaasa keessatti goonu ogummaa irratti kan hundaa'e bilchina sammuu irratti kan hundaa'e qaamoleen garaagaraa humna dargaggeessi qabu kun akka barbaadanitti akka itti hin fayyadamneef beekumsa irratti hundoofteetu deemtu yoo ta'e qaamni kamiyyuu akka hin barbaade akka ofii barbaaduutti si ajajachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef kanarratti jabinaan hojjechuun baay'ee murteessaadha. Inni kun ta'ee jennaan dargaggeessi ga'ee ofii qabu hawaasa keessatti akkasumas hawaasni sun immoo biyya kana keessatti wanta barbaadu akka argatuuf akka meeshaa guddaatti akka galtee guddaatti akka gargaaruu danda'u sadarkaa sanatti of yaadanii deemutu baay'ee murteessaadha jechuudha. Qorannoon biraa dhiyaate Itoophiyaa ijaaramtee fi Itoophiyaa akka haaraatti irra deebi'uudhaan ijaaramtu keessatti ga'ee Oromoon qabu kan agarsiisu. Qorannoo kana kan dhiyeessan daayirektara waldaa qorannoo Oromoo Dr. Tafarii Buzaayyooti. Kan inni dhiyeesse Oromoo biyya Itoophiyaa ijaaruu fi irra deebi'ee ijaaruu kan jedhudha. Kanaaf Oromoon biyya Itoophiyaa kana ijaaraa tureera ammas ijaaruu qaba. Kan ijaaruuf immoo ga'een Oromoo irra deebi'amee ilaallamuu qabaadha. Ga'een Oromoo biyya kana ijaaruu keessatti iddoo guddaadha. Garuu Oromoon Itoophiyaa Oromoodhaaf ijaare miti. Oromoodhaaf akka taatutti ijaare miti. Itoophiyaa amma jirtu kana Itoophiyaa amma argaa jirru kana ijaaraa ture. Kun immoo Oromoof kan taatu miti biyyi kun. Akka Oromoof taatutti ijaaramte miti. Akka qaama biraaf taatutti ijaaramte. Kun immoo siyaasii biyya kanaa ayidooloojiinsaa
Christian Kingdom Administration ideology jala jira waan ta'eef in isa kanatti hirkatee Oromoos miidhaa ture biyya ni ijaaras jedhee yaadaa ture garuu akka Oromoodhaaf taatutti ni ijaarre. Oromoon Itoophiyaa amma jirtu kana ijaaruu keessatti ga'ee guddaa qabu. Itoophiyaa isaaf taatu ijaaruu maaliif dadhabe gaaffii jedhuuf qorannoon kun deebii kenneera. Oromoon sirna gadaatiin konfedereesiidhaan bulaa ture. Oromoo qaama sadiidha qorannoo koo keessatti kan hin kaa'e. Oromoo politisaayist Oromoo jedheen, indiijinas Oromoo jedheen, sedaantarii Oromoo jedheen kan hin kaa'e. Indiijinas Oromoo warra jennu kun warra gadaa konfedereesiidhaan bulaa ture. Isaanidha Oromoo sedantarii kan jedhaman immoo jireenyuma garraamii jiraachaa turan siyaasa keessaa kan hin qabne jechuudha. Warri politisaayist Oromoo ta'an immoo ayidooloojii Kiristiyaana Kingdom Administration kana ofa isaanii warra kaan wajjin ta'anii hundeessaniitu Oromoo indiijinas ta'e kana lolaa turan. Amma Oromoon inni indiijinas ta'e kun karaa tokkoon sirna gadaasaa eeggatee konfedereesiisaa eeggatee jiraachaa jara kanammoo jara amaraayis ta'e kana ofirraa dhoowwaa kana lamaanitti lamaanuu boqonnaa dhabate. Inni ayidooloojii kana fidee dhufes inni ayidooloojii kana ofirraa faccisaa tures biyya kana akka taatutti akka hin ijaarretti wal danqaa turan. Oromoon biyya isaaf taatu ijaaruudhaaf maal gochuu akka qabus qorannoon kun kallattii kaa'eera. Oromoon kolonii jala jiraachaan ture biyyi kun na koloneeffattee jedha. Iskoolaarooti tokko tokko isa kana teessii kana lafa kaa'anii yaada kana lafa kaa'an. Qaamni gara biraan immoo dhufeetu nu haa koloneeffattuyyu malee independens yookaan fottoo kuusee jennu kana amma gaggeessuu hin dandeenyu. Diimoogiraafikalii Oromiyaan biyya kana keessatti handhuura waan taateef garatti fottoo waan hin qabneef wal dandeenye waliin jiraachuu qabna kan jedhan teessiin tokko immoo booda kana dhufe. Ani immoo yaadinani kaasee eeyyee fottoo kuunis waan gara biraa ta'ee waliin wal danda'anii waliin jiraachuunis akkuma jirutti ta'ee Oromoon garuu akka kana dura ijaaramtetti na garboomfamteedha. Akka ammatti jirtu kanatti na hirmaachisii jechaa jira Oromoon garuu ammayyuu hirmaachisuu dadhabdeetti. Lolatu jira, dhiigatu jira, jeequmsatu jira. So Oromoon gadi taa'ee biyya kana fuulduratti akka deemtu ga'eensaa guddaadha waan ta'eef isaa alas biyyi kun deemuu hin dandeessu waan ta'eef biyya kana qofa biyya Itoophiyaa kana qofa miti The Horn of Africa keessatti ga'ee guddaa qaba waan ta'eef ga'eessaa biyya kana keessatti adda baasee Oromoon gadi taa'ee biyya kana akka isaaf taatutti ijaaruu qaba. Hayyoo kana galmaan ga'uuf eenyu maal gochuu akka qabullee Dr. Tafariin eeraniiru. Hayyooti Oromoo dhimma kanarratti gadi fageenyaan qorachuu qabu. Waan waraqaa ka'umsaati kana hin dhiyeesse yaadi koo yaada ka'umsaati. Itoophiyaa riimeek goonarra deebinee ijaarra yeroo hin jedhu ga'ee isaa immoo ayidentifaayir godhatee akkamitti riimeek goona kan jedhu qorannoo gadi fageenyaa ganaa barbaada. Isa kana lammaffaa Oromoo akka Itoophiyaa akka Oromoof taatutti yeroo jennu Oromoon hammataadha waan ta'eef warra kaanis akka hammachuu danda'utti jechuudha. Inni kun sirra deebi'amee qoratamuu qabaan jedha. Mootummaanis ga'ee qaba, hayyootis ga'ee qabu, kallattii kamiinuu seektara adda addaarra kan jiran hundumti isaaniiyyuu Oromoo Itoophiyaa Oromoof akka taatutti ijaaruu irratti ga'ee guddaa qabu. Innangafaa garuu qorattoota. Qorannoon biraas heera gadaa keessatti ga'ee dubartoonni Oromoo qaban irratti xiyyeeffate dhiyaateera. Qorannoo kana kan dhiyeessan Piroofeesar Tasammaa Ta'aati. Wantoota sadii irratti xiyyeeffatanii qorannoo isaanii qaachessan. Dhaabbata dubartoonni qaban Oromoo keessatti aadaa isaanii duudhaa isaanii kan qabanii gadaa keessatti kan calaqqisu waan saditu fuudheenii ilaale. Tokko Ateetee, lammaffaan immoo Maaram Ayyoleedhaan hiikaa dubartii yeroo isheen dhiyeessu. Sadaffaan siinqee inistitiyuushinii guddaadha. Maaram Ayyolee kan jedhus Ateeteenis isarratti kan calaqqisu ga'ee hiree dubartii tokko. Lammaffaan seeraaf heera gadaa keessatti immoo baalli gadaa abbaa gadaa tokkorraa fuudhanii abbaa gadaa isaa haaraatti
isa dhufe baalli fudhatutti dabarsuudhaaf isaani kan iddoo qabu siiqeedhaan gadaa keessatti ateeteen freedom bilisumma dubartoota oromoo kan calaqqisu isaan yeroo ateete sana godhatanii dhiironni itti lixani isaan ala taa'anii iddoo tokko qabataniitu waan nyaatan waan dhugan waan ittiin gammadan fiduuf gaafa ateete sana godhatanii dubartoonni tokko tokko hiwwa eeddisu maal jedhu utuu waaqayyoon ta'e mucaan akkarraan boossu irsa akkarraan eekkamu jabbiin akkarraan hootu jedhu maali gaadha aduun akkarraan niitu jedhu maaliif gammachuu sana ibsuudhaaf kana jedhu gammachuun suni bilisummaa guddaa kennaa fi waggaa waggaatti hojjetama kanammoo warri dhiiraa ammoo hundeedhaati hin fudhatuuf yeroo dubartiin deesse bultii shanitti bultii sagalitti shanaffaashee salgaffaashee jedhaniitu waaqayyo kennee fi jedhanii weeddisu weedduu kanarratti ishoo jedhu ishoo maaree ishoo maaramii wayyaa maaree noo xinnoo tokkoyyuu qabaan sheekiyyoo tokkoyyuu urgoo barruu shanammaarrattee yawuu nafaa shan nagaafattee nafaa baanaan na irraanfattee yeroo deesse jettu jechaadha nafaa baanaan na irraanfattee jette maaramoo jedhanii laancoo koo jedhu baga of galtee baga gammaddee jedhu maaram kun ayyaana dubartiiti female spirit kanaan malee isa maaram isa intinii miti isa sana duukaa miti kan waaqeffannaa keessatti calaqqisudha kun. Qorannoon kun gadaa keessatti siinqeen aangoo guddaa akka qabdu mul'ise nageenya biyyaatiif ga'ee guddaa akka gumaachitus eereera. Siinqeen immoo sasadaffaan ilaaleedha siinqeen bal'inaan ilaalamuu qaba bal'inaan caqasamuu qaba maaliif siinqeen milikkinni isaa ulee haroorressarraa sirriitti ol ba'e jallina kan hin qabne dabaa kan hin qabne hudhaa kan hin qabne mallattoo guddaadha dubartoota oromoo biratti durbi tokko yeroo heerumtu siiqqee sana kennamaaf siiqqee sana eebbaan fudhattee galtii warra heerumte sana dhaqxii isaan immoo sa'a kennuu fi sa'a sana dugda isaarra keesseeti horii horteen deebi'iin jetti hamma jireenya ishee guutuu isaan deemti yeroo rakkinni dhufu yeroo lolli dhufu siiqqee kana fudhatanii ba'u siiqqee kana fudhatanii ba'anii namoonni gamaa gamanatti wal lolanii yeruma siiqqee sana argan dhaabu lolli hin dhaabata dhiiga wal dhangalaasuun hin dhaabata hin eebbisuu ulfina kennee fi warraadha siiqqeetii fi gala mana isaatti araara buusa jechaadha yoo abbaan gadaa yeroo isaa malee du'e bokkuu sana fuutee kan keessu hamma yeroon isaa waggaa 8 ga'utti kabajaan keessetu dabarsiti kanaaf waan dubartoonni hojjetanii gadaa keessatti himamee dhumuu hin danda'u si'ana jijjiiramni jirutu isa bukkeetti qabee kan biraatiin hojjechaa jira kun immoo utuu isatti deebi'eeti araara guddaa nagaa guddaa biyyaa fida kan jedhutu qorannoo koo keessatti calaqqise. Seera ammayyaa heera gadaatiin wal simsiisanii hojiirra oolchuun biyyaaf bu'aan inni buusu olaanaa akka ta'e qorannoon kun hubachiiseera. Dhugaadhaan kan hojjetu burqaa gadaa keessa burqaa aadaa gadaa keessa akkatii jiruu fi isaa fi isa ammayyaa jirummoo wal simsiisanii hojjechuun baay'ee bayeessa amma muka muran yoo murte immoo iddoo isaa shan dhaabdaa kan jedhu jira gadaa keessa hundumtuu seeraaf heera qaba. Gadaa keessatti isa qulqulluu dhugaa ta'e kana fudhatanii seeraaf heera hammayyarra jiru immoo ammas qulqullinaan waliin ilaalanii fudhachuu irra jira amma baadiyyaatti gara caalu han isaan itti gammadanii ittiin bulanii
sirna gadaa kana sirna tradition sajedu sirna barumsa abbaa fi haadharraa itti darbeeni itti deemaa jiru hin amanama inni seera ammayyaa governance inni jedhu baay'ee irraa fagoodha orma ookis eeliyaniidha afaan ingiliziitti eeliyan jedha wal simsiisanii walii balaansii godhanii akeeka namumma akeeka nagaa buusu akeeka dhugaa qabu qabatanii gara fuulduraatti ijoollee dhuftutti dhalootatti dabarsuu hin danda'u kan jedhuun qaban mataa koo keessaa. Dhumarrattis qaamni dhimmi Oromoo na ilaallata jedhu kamuu waldaa qorannoo Oromoo cinaa akka dhaabbatu daayirektarri waldaa qorannoo Oromoo Dr. Tafarii Buzaayyoo waamicha dhiyeessaniiru. Carraa kanatti warra nu faana hojjechuu barbaadan hundumaatiif waamicha goona kottaa waliin hojjenna jenna Oromoo dhaaf dhaabanne nuti warra biyya alaa jiran Oromoo dhuma ta'anii fakkeenyaaf akka Oromoo Steady Association Osaafaa affeerrerraa namoota dhuunfaa bebbeekamoo affeerrerraa warra kanaan dura qorannoo Oromoo irratti hojjechaa turanis affeerrer. Waamicha keenya simatanii kan deebii nuu kennan Maarkoo Baasii nama jedhamudha. Namni kun immoo Oromoo irratti qorannoo adda addaa gaggeessaa ture waan ta'eef beekamaadha seenaa Oromoo keessatti qorannoo isaa. Oromoon seenaansaa dagatame, seenaansaa jallatame, seenaansaa hatame kana iddootti deebisuudhaaf yaalaa jirra waan ta'eef Oromoon kallattii kamiinuu jiru nu cina dhaabbachuu danda'u qaba jenna. Inni kun tokko miseensa keenya ta'uudhaan miseensummaanii namni dhuunfaan waggaatti qarshii 1,200 kaffala kanaaf isa kana websaayitii keenya keessa galanii miseensummaa guutuu danda'u yookaan immoo waajjira keenya naannoo Dambal jiru magaalaa Finfinneetti dhufanii miseensummaa guutuu danda'u kallattiidhaanis adireesii keenya nu qunnamuu danda'u miseensummaa kana. Inni lammaffaan qorattoota seenaa Oromoo irratti barreessinee namoota muraasatu wal ga'ee warra faawundaroota kana walitti sassaabe nutuu bittinnoofnee turre kitaabolii keenya iddootti gurguran nuun qabnu turre inistiishiniin akkasii nu barbaachisa jennee yaadaa turre akkuma keenya namoonni barreessanii barreeffamuuf harkaa qaban jiru an Oromoo fayyaduu danda'u an Oromoodhaaf seenaa Oromoo mul'isu. Isa kana warri harkatti qabatanii jiran gara keenya haa dhufan waliin hojjennaa hin maxxansinaa riivii goona darbee qorachuu warri barbaadan yoo jiraatanis immoo nu faana kominikeeti godhanii waan irratti qorachuu qaban editooriyaal boordii qabna waan ta'eef editooriyaal boordii keenyatti dabarsinee isaan egarratti walii galanii fanni goonee qorannoon gaggeeffamuu ni danda'a. Dhaabbileen immoo akka yuunivarsiitiiwwan. Namooti yuunivarsiitiiwwan keessa jiran dhaabbileen qorannoo adda addaa biyya keessaa biyya alaa kottaa waliin hojjennaa jenna.